Waajjira ministeera muummeetti itti gaafatamtuun pirees sekireetariyaati Billaanee Siyyuum haala yeroo biyyattii irratti miidiyaalee biyyootaalaaf ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniitiinis muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed torban darbe daawwannaa biyyoota Afrikaa sadii keessatti taasisanii fi bu'aawwan argaman kaasaniiru. Muummeen ministeeraa Abiy Ahmed Naayijeeriyaa fi Gaanaatti daawwannaa hojii ifatti kan taasisan yoo ta'u, Ikuwaatooriyaal Giiniitti immoo walga'ii gamtaa Afrikaatti dhimmoota addaa mirga namoomaa irratti hirmaachuu isaanii Billaanee Siyyuum dubbataniiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed pirezidaantii Naayijeeriyaa Muhammad Buhaarii waliin dhimmoota biyyoota lameenii irratti marii taasisus eeraniiru. Yeroo ammaa Naayijeeriyaa fi Itoophiyaan dhimmoota biyyoota lameenii irratti waltumsuun hojjechaa jiru. Keessumaa raayyaa ittisaan, aviyeeshiniin, saayinsii fi teeknoolojiin, indaastiriin, daldalaa fi investimentiin akkasumas dhimmoota biroo irratti waliin hojjechaa jiru. Gaggeessitoonni biyyoota lameenis tumsa kana guddisuuf walii galaniiru. Dabalataanis muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed konferaansii Stockholm Plus 50 irratti karaa toora marsariitii ergaa dabarsuu isaanii Billaanee Siyyuum kaasaniiru. Muummeen ministeeraa yaa'icha irratti damee misooma magariisaan hojiiwwan Itoophiyaan hojjette akka muuxannootti kaasuu isaanii eeraniiru. Ashaaraan magariisaa waggaa kanaas torbanoota lamaan dhufan keessa akka eegalamu ibsa isaaniin kaasaniiru. This year's Green Legacy season will be launched within Torbanoota lamaan dhufanitti duulli ashaaraa magariisaa waggaa kana ni eegalama. Waggaa afuritti biqiltoota miliyoona 20 ni dhaabna. Kanas galmaan geenyee kan xumuru ta'a. Waggoottan sadan darban biqiltoota miliyoona 17 dhaabuu keenyaan karoora keenya bira ga'aa jirra. Waggaa kana karoora keenyaa ol galmaan ni geenya. The data is showing that around 18 billion seedlings had been planted. Naannoo Tigraay fi kanneen deeggarsiisaan barbaachisu jiraattota naannoo Amaaraa fi Affaariif deeggarsa taasifamaa jirus ibsa isaaniin eeraniiru. Naannoo Tigraay deeggarsi namoomaa midhaan nyaataa meetiriktooniin 1087 fi boba'aan liitirri 1700 fi 1083 ergamuu Billaanee Siyyuum dubbataniiru. This is for a period covering July 2021 to June 3, 2022. Deeggarsa namoomaa adoolessa bara 2013 irraa eegalee haga caamsaa 26 bara 2014 maallaqa callaan birri biiliyoona 2.1 naannoo Tigraayiif kennameera. Yeruma kana keessa dawaan kiiloogiraamni 200,000 fi 17,000 ol raabsameera. Meeshaalee manaa ilaalchisuun ammoo kiiloogiraamni 100,000 fi 13,000 kan ta'u ergameera. Midhaan nyaataa ilaalchisuun meetirik tooniin 1,087 ol gara naannoo Tigraay akka seenu taasifameera. Boba'aan ammoo liitirri 1,700 fi 1,083 gara naannichaatti akka seenu taasifameera. To enter the Tigray region within this period as well. Deeggarsa namoomaa naannoo Affaariif taasifame ilaalchisuun deeggarsi midhaanii meetiriktoonii 19,000 akka dhaqqabu taasisuu dubbataniiru. Naannoo Amaaraa immoo midhaan meetiriktoonii 200,000 fi 43,000 buqqaatota deeggarsiisaan barbaachisuuf dhaqqabuu ibsaniiru. Gareen Shoroor keessaa TPLF ammas waraanaaf qophii taasisaa jiraachuu kan eeran Billaaneen waqtiin kun waqtii qonnaan bulaan oomishaaf qophaa'aa jiru waan ta'eef qophii garichi taasisaa jiru uummata Tigraay caalaatti gatii kan kaffalchiisu daandii badii ta'uu dubbataniiru. Gareen Shoroor keessaa TPLF dargaggoota dirqamsiisuun gocha Shoroor keessummaaf addaan baasee gocha badii lammaffaaf qophaa'aa jira. Mootummaan kutannoo inni nageenyaaf qabu akkuma jirutti yoo ta'es gochi TPLF adeemsa kana kan gufachiisudha. Mootummaan deeggarsi namoomaa gara naannichaa akka galu taasisaa jira. Deeggarsichi garuu namoota deeggarsa barbaadan bira dhaqqabaa akka hin jirre mirkaneeffachuun barbaachisaadha. What extent the intended beneficiaries are getting this humanitarian assistance?